Ashama akkam jirtu barattoota. Egaa nageenyi koo bakka jirtanitti isin haa qaqqabu. Anoo maqaan koo Ashannaafi jedhama. Tiitooriyaalii kana kan isiif qopheessu Haramaa Yuunivarsiitii irraa. Egaa barattoota yeroo taree mata duree boqonnaa 5 barannoo arfaffaa jalatti amaloota pareeloogiraamii fi ijaarsa isaanii gadi fageenyaan waliin ilaallee turre. Har'a immoo mata dureen keenya mata duree tiraapizeemii kan jedhu ta'a. Egaa barattoota osoo mata duree keenya har'aa jala hin deemin Please yeroo hundaa sabiskiraayibii naaf godhaa isiniinan jedha. Kanaafuu ammallee sabiskiraayibii naa godhaa. Akkasumas immoo laayikii naaf barreessaa. Sabiskiraayibii godhuun keessan anaaf baay'ee barbaachisaa. Kanaafuu sabiskiraayibii fi laayikii godhuu keessan hin irraanfatinaa. Yoo irraanfattanis yaadadhaa, isin yaadachiiseetu hin jira. So kallattumaan gara barumsa keenyaa. Mata dureen keenya har'aa tiraapizeemii jedha. Fakkeenya sadii armaan olii jalatti tarkaanfilee pareeloogiraamii ijaaruuf barachuu ilaaltee jirta. Egaa barattoota fakkeenya asii olii jalatti amaloota pareeloogiraamii akkasumas immoo ijaarsa pareeloogiraamii gadi fageenyaan baranneetu turre yeroo darbe. Kolee kana keessatti akkaataa tiraapizeemiin itti ijaaramuu fi hiikoo fi amaloota tiraapizeemii barattaadha. Kanaafuu mata duree tiraapizeemii kana jalatti amaloota tiraapizeemii akkasumas ammoo ijaarsa tiraapizeemii fi amaloota tiraapizeemii kan waliin ilaallu ta'a. Kanaafuu bireedii tiraapizeemiin jedha. Tiraapizeemiin rogarfee rogoonni cimdii tokko qofti wal tarree ta'anidha. Tiraapizeemiin rogarfeedha. Garuu ammoo rogoonni cimdii tokko qofti wal tarree ta'anidha. Egaa barattoota roga wal tarree jechuun maal jechuu akka ta'e pareeloogiraamii jalatti sirriitti yaadattu jedheen abdii qaba. Mata duree keenya yeroo taree jalatti waa'ee diifinishinii yookaan ammoo hiikoo pareeloogiraamii yoggii kenninu, pareeloogiraamii jechuun danaa diriiraa salphaa ta'ee rogoonni maalii wal tarreedha waliin jenne? Rogoonni fuullee yookaan ammoo rogoonni fuullee waliin jiran rogoonni lachuu maal waliin jenne? Maal jenne? Wal tarreedha jenne. Garuu asitti immoo tiraapizeemiin maal jedhaa? Hiikoon isaa tiraapizeemiin rogarfee rogoonni cimdii tokko qofti jedha. Rogoonni cimdii tokko qofti wal tarree ta'anidha. Cimdii tokko yoggaa jedhu fakkeenyaaf kun pareeloogiraamiidha jedhaa yaada tiraapizeemii miti. Rogni kunii fi kuni wal tarreedha. Kuniif kunis ammoo wal tarreedha. Kanaafuu danaan kun maal inni? Rogarfee rogoonni cimdii lamaanuu wal tarree ta'anii jennaan. Ammoo yoo gara tiraapizeemii dhufnu, gara tiraapizeemii yoo dhufnu danaa isaa isinittan argisiisa. Akkamitti rogni tokkichi qofti wal tarree akka ta'e isinittan argisiisa. Kanaafuu mee danaa isaa isinitti argisiisu. Kunooti tiraapizeemiin kana. Kun tiraapizeemiidha. Egaa barattoota rogni tokko qofatu wal tarreedha jenne. Rogni tokko qofti wal tarreedha jenne. Rogni kuniif kun wal tarreedha. Garuu ammoo maali? Kun tarree kanaatii miti. Rogni ofii walii fuullee tokko wal tarree miti. Garuu ammoo tokko wal tarreedha. Kanaafuu danaa akkanaa kana danaa maalii jennaani? Danaa tiraapizeemii jennaan. Danaan kun danaa tiraapizeemii jedhama jechuudha. Kanaafuu tiraapizeemii hiikoo isaa akkatti qabachuu hin dandeessu. Kanaafuu danaa kana jalatti danaa armaan gadii irratti aabaa fi caadaa danaa armaan gadii irratti aabaan wal tarree caadaati yoo ta'u, aadaan ammoo miti wal tarree baacaati. Kana jechuun aabaan wal tarree maaliti? Daacaati. Garuu ammoo aadaan
miti waltarree baacaati. Kanaafuu you have to sure that. Kanaafuu kana hubachuu qabdanii jechuudha. Danaa kanarraa maal hubannaa? Rogoonni waltarree aabaa fi caadaa hundeewwan tiraapizeemii jedhamu. Egaa barattoota, hundee tiraapizeemii jechuun hundeen tiraapizeemii aabaa fi caadaa haadhaa gabaa kuni rogni maal jedhamani? Hundee tiraapizeemii jedhamanii jechuudha. Hundee jedhamani. Hundeewwan tiraapizeemii jedhamanii yookaan ammoo salphaadhumatti rogni tokkittiin rogoonni cimdii tokkicharra jiraatanii rogoonni waltarree ta'an sun rogoonni waltarree ta'an hundee tiraapizeemii jedhamu. Salphaadhumatti tarii kana aabaa fi daacaawun hundeedha jechuurra rogoonni waltarreerra jiran hundee tiraapizeemii jechuu ni dandeessu jechuudha. Akkasumas ammoo rogoonni waltarree hin taane fakkeenyaaf aadaa fi baacaan miilota tiraapizeemii jedhamu jechuudha. Kanaafuu rogoonni waltarree ta'an tiraapizeemii irratti hundee tiraapizeemii jennaan. Rogoonni waltarree hin taane ammoo miilota tiraapizeemii jennaan jechuudha. Kanaafuu akkasumas ammoo baay'een olee yookaan irroo tiraapizeemii jennaan jechuudha. Isa heeyti jedhamu san Ingiliffaan yookaan immoo olee yookaan immoo irroo jechuu ni dandeenya jechuudha. Kanaafuu barattoota this all about trapezium. Waa'een trapezium isinii galee jedheen abdii qaba. Trapezium jechuun danaa diriiraa salphaa roga 4 qabu ta'ee akkasumas rogoonni walii fuullee cimdii tokkichi waltarree kan ta'an trapezium jennaanii jechuudha. Hubadhuu kana jalatti trapezium miilonni isaa walitti galoo ta'an trapezium isosceles jennaan jechuudha. Trapezium maal jedhee amma laal? Trapezium miilonni isaa miilota jechuun rogoonni waltarree hin taane garuu walitti galoo ta'an trapezium isosceles jennaan jechuudha. Asitti wanti beekuu qabdan walitti galoo ta'an waltarree hin jenne argitanii walitti galoo ta'an trapezium isosceles jennaan jechuudha. Kana qabachuu qabdanii. Akkasumas ammoo kan biraa wanti nu ilaallu kaayatii hiikoo kaayatiin rogaa firee cimdooliin rogoota lamaa walitti aanan walitti galoo ta'anidha. Kaayatiin rogaa firee cimdooliin rogoota walitti aanan walitti galoo ta'ani maal jennaani? Kaayatii jedhamna. Fakkeenyaaf rogni kunii fi kun walitti galoodha. Akkasumas ammoo kunii fi kun walitti galoodha. Kanaafuu kaayatiin rogaa fireedha. Roga 4 qabdi. Garuu ammoo cimdooliin rogoota walitti aananii maalinni walitti galoodha. Kan rogoota walitti aananii walitti galoodha jechuudha. Fakkeenyaaf aabaan walitti galoo aadaati. Kana jechuun akkuma asittoo ilaalletti aabaan kun walitti galoo aadaati. Akkasumas ammoo caabaa walitti galoo caadaati jechuudha. Kanaafuu kaayatii jechuun rogaa firee rogoonni walitti aanan lamaan walitti galoo ta'an akka ta'e beekuu qabdu jechuudha. Kanaafuu barattoota mata dureen keenya har'aa kana fakkaata. Garuu ammoo barattoota yeroo baay'ee barattoonni baay'een tiitoriyaalii viidiyoo hoggaa ilaalan tarii waan akka yaaduma muuvii yookaan ammoo fiilmii yookaan diraamaa wayii ilaalanii yaaduma ilaalanii irruma daddabaranii garuu fiilmii yookaan ammoo tiitoriyaalii jechuun yookaan ammoo viidiyoon karaa tiitoriyaaliitiin isin qopheessu fiilmii yookaan ammoo maalan isin jedha akkas wanta taphaa wayiitii miti. Still eega barumsa ta'e
haga hubattanitti yaaduma isin jettanii yaaduma irra hin tarinaa isin jechuu barbaada. Kana jechuun fiilmii miti. Kanaafuu akka fiilmitti ilaalina, akka tiitooriyaalitti hubachuu qabdan malee akka fiilmitti hubachuu hin qabdanii. Kanaafuu viidiyoo kamuyyuu barumsa kamuyyuu hoggaa ilaaltan tiitooriyaalii kan koo kana qofa osoo hin taane tiitooriyaalii biraatillee hoggii ilaaltan akka fiilmitti yaaduma ilaaltanii irra hin dabarinaa isif fayyada jechuudha. Fiilmii yaaduma itti kolfitanii irra dabartassanii miti kuni. Kanaafuu please you have to know what you are watching. Kanaafuu irraaf nu gaha yeroo itti aanu immoo naannawaa fi bal'ina danaalee diriiroo waliin ilaalla. Har'aaf asuma irratti haa dhaabbannu. Garuu ammoo tiitooriyaalii kana isiniif qopheessuuf injiinii waan ta'e si'aayin nooyitan barbaada. Ani ammoo kan na si'eessu sabskiraayibii fi laayikii naaf godhuu keessanii. Kanaafuu sabskiraayibii godhuu hin irraanfatinaa. Sabskiraayibii naaf godha. Har'aaf asuma irratti nu gaha. Galatoomaa, yeroo gaariin isiniif hawwaa, jabaadhaa.